Nagaan Kiristoos Yesuus hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya. Kun televezyiinii mo'aa qophii Aadoofiiniiti. Sagantaan keenya yeroo hundumaa dilbata waaree booda sa'a 8 irraa kaasee kan isinii tamsa'u yommuu ta'u, qophii keenya keessatti aadaa fi duudhaan Oromoo bifa faarfannaatiin kan isinii dhiyaatu ta'a. An sagantaa kana qopheessee kan isiniif dhiyeessu faarfataa Henook Joorjii akkasumas ogeeyyiiwwan kaameraa keenya Abdii Qalbeessaa, Sooressaa Cimdeessaa fi Fiqiruu Haayilee wajjin ta'uudhaan turtii gaarii isiniif hawwina. Deebneerra kabajamtoota daawwattoota keenya torbee darbee faarfattoota buleeyyii maseenqoodhaan tajaajilan lama isinii qabannee dhiyaannee turre. Har'as akkasuma faarfattoota ol adeemuuf gara fuulduraatti albama haaraa qabatanii dhiyaachuudhaaf maseenqoo dhaloota dhufuttis dabarsuudhaaf tattaaffii gochaa jiran lama qabannee isiniif dhiyaanneerra. Isaanis Dhufeeraa Taklaa fi akkasumas Taaddasee Bookii wajjin guyyaa har'aa turtii godhuu wajjin akkana wajjiniin taatanii fi turtiin keessan ammallee televezyiinii mo'aa wajjin akka ta'u affeerraa keenya. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya keessummaan keenya Dhufeeraan maqaa kee ibsuudhaan sagantaa keenya akka nu jalqabsiistuun si affeera. Maqaa kee ibsuudhaan mee daawwattoota televezyiinii biyya keessaaf biyya alaa kanaan akka wal bartuun si affeera. Baay'ee galatoomii faarfataa Henook baay'ee si jaalladha. Waaqa guddaa isaa eebbisu jecha maqaan koo Dhufeeraa Taklaa naan jedhu maseenqoodhaan faarfannaa faarfadha. Maseenqoo kana yeroon baree sirbaafan bareessa boodatti deebina. Amma garuu faarfannaa ittiin faarfadha Waaqayyo baandii isaa geeddaree jechuudha. Tole Waaqayyo si eebbisu. Gama koo cina harka bitaatti Taaddasee Bookii mee maqaa kee ibsuudhaan sagantaa keenya keessummoota keenya biyya alaaf biyya keessaa jiranii wajjin akkatti wal bartuun si affeera. An maqaan koo Taaddasee Bookiin jedhama. Maseenqoodhaan nan faarfadha. Akkasumas faarfannaa addaatiin faarfachaa ittiin tureera. Ammoo jaalala Waaqayyootiin akkas gara miidiyaatti yeroo keenyaan nu baase. Kanaaf Mo'aa TV fi isinis guddaan galateeffadha. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya ammallee turtiin keessan wajjin akka ta'u affeeraa. Mee maseenqoodhaan ani faarfataan Henook Joorjii waan tokko isiniin jedha. Yesus mootii guddaa atoo hin qabdu mudaa beekee si faarsuree narraa moon bareeduree ittiin si faarfachuufoo akkuma aadaa hundumtuu meeshaa qaba. Maseenqoon yoon si faarsee eessa isaa mudaa qaba mee maal isaa cufuu qaba. Maseenqoon yoon si faarsee eessa isaa mudaa qaba mee maal isaa cufuu qaba. Arra jirra gaangorraa manni keenya borbollaa akka hojii keenyaatti gatiin keenya si biraa. Arra jiraanaan beekaa bor akkam ta'uun beeku akka badiisa gootii yaa Yesuus goosi beekaa. Nyaadhee dhuguu koo malee rafee ka'uu koo malee guyyaa badiisa kootii yaa Yesuus goosi beekaa. Otoo nan du'aa beekee qeensa koofaan qoradhaa mataa koofaan addadhaa wayyaa koofaa miicadhaa fuula faan duraafadhaa faan dukan wagaradhaa fuula faan qoraafadhaa. Nyaadhee dhuguu koo malee rafee ka'uu koo malee guyyaa badiisa kootii yaa Yesuus goosi beekaa. Booyyee nyaatee kuufnee dhiqatee dhongaa'u nama safuu beennee imaanaa ol kaa'u.
akka nama waggaa kuma taa'u malee hunda saamee nyaata haadhosaa jigilee. Akildaamaa dachee bu'aa dhiigaa kan du'atti laattee nama nagaa. Akildaamaa dachee bu'aa dalgaa waan ati godhaa jirtu waaqni argaa. Akildaamaa dachee bu'aa dhiigaa kan du'atti laattee nama nagaa. Akildaamaa dachee bu'aa dalgaa waan ati godhaa jirtu waaqni argaa. Waan ati godhaa jirtu waaqni argaa. Waan ati godhaa jirtu waaqni argaa. Mardokiyos mootii dolchee taabalbalarraa. Amaan immoo oduu isaa gingilchee abbaan gooteera. Mardokiyos mootii dolchee taabalbalarraa. Amaan immoo oduu isaa gingilchee abbaan gooteera. Qajeelonni mataan murtamanii dhumaan dirra keera. Jalloonni immoo babal'ifatanii bitaanu galeera. Yadachee deebii laaddu kanaa. Booyyee nyaatee muknee dhiqatee dhokkaa'u nama safuu dhiibnee baanaa ol kaa'u. Akka nama waggaa kuma taa'u malee hunda saamee nyaata haadhosaa jigilee. Haadholee koo jedhee faanadhaa Yoosef gara warqee. Lafa dheedaa iyyaafachaa deemoo laagaadhaa baqaqee. Isaan garuu boolla isaan qotuu gadi fageessanii ajjeesanii gatanii haadhoo isaanii ulfina hir'isanii ola deemaa karaa tabbisanii. Booyyee nyaatee muknee dhiqatee dhokkaa'u nama safuu beennee imaanaa ol kaa'u. Jallaan daraan boquu dhiibee deemoo firdiin kan saatee. Qajeelonni mataa buusee deemoo boquu lafaan ga'ee. Ani duunaan margin jetteetu harreen alaffachaa duutee. Ani duunaan margin jetteetu harreen alaffachaa duutee. Obboleessa kee jireenyaan isii gadi ta'e inniitiin ol kaasi malee. Inniitiin ol kaasi malee. Inniitiin ol kaasi malee. Obboleessa kee jireenyaan isii gadi ta'e inniitiin ol kaasi malee. Inniitiin ol kaasi malee. Inniitiin ol kaasi malee. Hin salphisin lakkii innis lammii keetii. Eukkatus furdatus gartokkee fuukeetii. Sitti kolformiyyuu erkisi maaloo yemmuu tolfalfitu. Isa jechuun sumaa'e maafoo hin argitu. Akildaamaa dachee bu'aa dhiigaa kan du'atti laatteef nama nagaa. Akildaamaa dachee bu'aa dalgaa waan ati godhaa jirtu waaqni argaa. Waan ati godhaa jirtu waaqni argaa. Waan ati godhaa jirtu waaqni argaa. Galatoomi. Galatoomi. Aadaa ofii. Bara meeqa tajaajila jalqabdeeti? Bara 2002 kanan tajaajila jalqabe. Garuu kanan gooftaa fudhadhe 95. Tole, atoo mee Taaddasee bara meeqa tajaajila jalqabde? Tajaajila kan jalqabe bara
ijoollummaa mukkootii kaasee jiru kutaa ijoollummaatti kaasee tajaajilaan ture. Tuma jennu waldaanuma keessatti guddachaa hordofne isumaan namoota nu dura jiranirraa baraa dhufne akka amma immoo taraan nu bahee itti darbine jechuudha. Maseenqoo yoom barte? Maseenqoo ijoollummaa mukkootii kaasee iyyuu namoonni maseenqoodhaan tajaajilan jiru turan. Ammallee yoom maqaa isaanii qilleensarraa dhabeeyyuu kan akka Yohaannis Lammiifaa kan jedhamantu kan jiru. Misgaanaa Tolawaa warra jedhaman gara lixaa kanatti baay'ee tajaajiltoota beekamu turan. Yeroo sana isaan irraa ilaalan ture. Asumaanin anis fedhiin isaa kun nageessa bulee natti tolaa jechuudha jalqabe. Ijoollummaa makeerraa kaastee jechuudha. Dhufeeraati maseenqoo yoom bartee akkamitti bartee diman tajaajiluma waldaama keessatti bartee moo akkamitti bartee? Ani maseenqoo waldaa keessatti hin barre. Maseenqoo kanan bare ani sirbaafi. Sirba ittiin sirbuu fi gara Shawaa Kaabaa kana Asmaarii Erbaa Guucii jedhamu tokkotu gara biyya keenyaa dhufee in sirba maseenqoodhaan. Artisti Naggasaa Abdii immoo akka inni maseenqoodhaan sirbu nan dhaggeeffadha. Yeroo inni dhaggeeffadhu fedhii sirbaatu keessa goera malee fedhii faarfannaa keessa goon turre. Jennaan maseenqoo kana xaasarraa hojjetadhee yeroo dhuma jabbeegu ittiin jalqabe. Harmeen koo immoo maseenqoo kana gaafa itti faarfadhu ishii bira taa'e gaafa itti sirbu fuutee na jalaa gubdi turte. Maali rakkinni isaa gaafan jedhee qoradhu maaf na jalaa gubda jedhee gaafan ishii gaafadhu asmaarii taataatti. Akaakiliin koo immoo pheenxee turte. Akkoon harmee koo akkoon haati akkoo kooti jechuudha. Ishiin pheenxee turte akka nani faarfataa ta'uu barbaadu malee akka nani sirbituu ta'uu barbaadan. Garuu fedhii na keessa yeroo ana sirba sirbuudha. Jennaan otuma akkas jennu bar tokko muka yaabee mukarraa kufee gaafa mukarraa kufu immoo harmeen koo kun harka kee ol qabii naan jette. Harkan ol qabee yaa Waaqayyo jedheetti yaa Waaqayyo jedhe na fayyisi jedheetti na fayyisi jedhe. Gaafan guddadhu jedheetti gaafan guddadhu jedhe. Dhaabadhee tan sii faarfadha jedhii naan jette. Dhaabadhee tan sii faarfadhan jedhee kanumaa na fayyi. Achi deebi'eeni maseenqoo koo fudhadhee sirba sirbuu shaakala malee faarfannaa shaakaluun ture ammas fayyee ka'eeyyuu. Innaan bar tokko akkuma inni jedhe faarfataa Misgaanaa Tolawaa ammallee wangeelaa ta'eera baay'een jaalladha. Baay'ee nama dubbii Waaqayyoo dubbatudha. Waldaa Dhiibooraa jedhamu tokko dhufe Misgaanaan. Ani bara sana sirbaa otoon sirbuu qottoo koo asirra kaadhee fooxaa wayii uffadhee waldaa dhaqa ilaalu. Yeroon ilaalu Misgaanaan achi faarfannaa faarfachaa jira. Ifi guddaan tokko Misgaanarraa adda kootti ba'e. Nama hundatti Misgaanaan akkasi fasseeyyan. Yennaan gaafasumani galee ergamaa ati jettu santu waldaa jira jedhee gaafadhee jennaani ergamaa miti naan jette. Ishiin jedhe. Misgaanaa Tolawaa jedhama. Yoo isheettee naa abu'oon yoo gara Waaqayyootti deebite yoo bishaan naadhatte yoo baaburratti naadhatte akkasaa kana taata naan jette. Akkasaa ta'uuf amma sirba dhiiseen akka Misgaanaa ta'uu barbaade maseenqoo fudhadhee ka'ee jechuudha. Tole baay'ee namatti tola seenaan kee hedduu namatti tola. Eenyutu si barsiise ofii makeetii shaakaltee bartee moo namni gara booddeedhaan si deeggaru dudduuba kee namni akkatti maseenqoo kana taphatan si shaakalsiisaa ture si barsiisaa ture jira? Namni maseenqoo na shaakalsiise hin jiru. Otoo danda'amee maatiin koo maseenqoo na harkaa fudhanii gubuu barbaadu turanii. Garuu bakka Waaqayyo haala nama irra jiru kanaafi na qopheessuuf jedhee achitti na shaakalsiise ofiisaaf. Malee gaafan akkas jedhu waanuma asmaaristuun godhuun laala jara dhaabadhee. Yeroo inni sirba sirbu qubasaa akkam akka inni godhuun laala. Galee immoo akkuma inni godhuun godha. Kanuma keessa maseenqoo baree ammaanii maseenqoo kan sirbaan irra taphadha kan faarfannaa. Taaddasee mee siinoo namni waldaa keessatti akka ati maseenqoo taphattu si gargaaree akka ati maseenqoo kana bartuuf cina kee dhaabbatee kan si barsiise eenyutu jira mee? Maseenqoo nama kana na barsiise jedhee nama ni himadhu hin qabu. Garuu jalqabuma kaasee akkumaan dura sitti mee namoota kananii yeroo isaan tajaajilan sababa arguu fi fedhiin isaanii keessa buleen ijoollummaa mukkootti muka ceekaa wanti jedhamu tokko jiidhaasa isaa kirrii madaabaraatti hineetu ijoollummaa dhumatti walitti inni akka isaanii akka sagalee sana
yaalla ture ijoollummaa irratti. Okay. Gaafa guddadhu immoo Puwaariinis namoonni gurmuu waldaarra jiran garaagaraa bituu jalqabanii isumarraa kan ka'edha achitti yaaluu jalqabe. Namni fedha isaa qabu ture yeruma sana iyyuu. Isaan yaaluu jalqabnee anis akkuma carraa ta'een gara biyyaarra magaalaa Finfinneetti dhufee asiin akka carraa ta'ee argadhee masiinqoo fedhii isaa waan hin qabuuf dura nan argadhee asittis immoo namni akkuma dura sitti fedha isaa qabu hin jiru. Fedha hin qabu namni maaliif akkuma dura sitti akkana namni kadhaadhaaf wanti deebitu fakkaata yookiin immoo sirbaaf duwwaa waan uumametti fakkaata namatti. Akkuma Daawit jedhe garuu meeshaa ribuu qabuun kan faarfamu waaqayyo meeshaa ribuu qabuun yeroo faarsan. Mee faarfannaa tokko nu affeerime. Na guddisuuf jettee gaaraaf dachaa buutee kan naatti dadhabdee guyyaa wallaala koo yommuu nanii tadhee abidda argaan qabu faafana oolchite sabee karaa tafee nama kolfaa ta'u nama gahaa goote kallattii arfaniin natti baafte karaa guddisee koo Yesuus jedheen si jajadhaa kannaaf gale kana haleluuyaa. Albama hojjetteetta? Albama namni nama jajjabeessu sababa hin jirree fi waan akkasiitti xiqqoo ishee reef namootuma ijoollee hiriyoota koo waldaa keessa jiran wajjin reef yaalaa jirra. Anis dhuunfaa kootti reefin jalqabee bara haaraatti hin baadhee yaada. Malee amma ammaatti waan qilleensa rooshiin qabu. Meeshaa maseenqoo kana malee meeshaa kan biraan taphattaati. Meeshaa nati yaabtu sun maaloo dhabe maseenqoo kana malee. Maseenqoo malee ulullee yaada. Meeshaa aadaa kan biraa jechuudha. Meeshaa aadaa kan biraa ululleedha kiraaras. Mee ulullee nu dhageessistaa? Dubbiin jibbee malee qofaa jiraachuun koo wallaalummaan miti. Miidhamee argee jiileen qaba harka namaa irratti. Kamis ta'e kamiif gooftaan walii galaa jiraachuun dadhabu. Waan na gufachiiseef nan kaase hariiroon orma wajjin qabu. Kan dhiigee mul'anne madaa guddaan qaba arrabaan madaa'ee kan balleesse anaam jedheen itti dhiise garaa kootti boo'e hariiroo baay'isu waan na miidhe qaba akka waan tokkootti kunis baga ta'e waan na hubachiiseef jireenya keessatti.
umurii gabaabduu jiraadde keessatti wanta baay'een arge otoon dhugaa beekuun hafuura koo miidhe sammuu namaa eege namni kan isaa malee namaaf akka yaadne argeera hubadde haa ta'u hundumtuu waan an balleessirraa waan baay'een baradheedha. Tole dhufeera baay'ee namatti tola meeshaan kuni meeshaa aadaa akkas miidhaguu fi nama bohaarsu kana yaada garaa ofii qabatanii waaqayyotti himuudhaafis meeshaa akkas keessa namaa kakaasu kana nurkatti busheessuudhaaf tattaaffii hedduutu godhama. Ati keessattuu gama waaqayyoon tajaajiluu keessatti meeshaan aadaa yookaan immoo aadaadhaan waaqayyoon waaqessuun maal fakkaatee sitti mul'ata? Phaawulos yeroo tajaajilaa turetti bakka dhaqu sana aadaa isaanii fudhateeti aadaa kan isaa immoo barsiifata. Wangeela qabateera dura haala jireenya jiraa akkaataa uffannaa jiraa akkaataa adeemsa jiraa kana hundaa erga hubate booda kan isaanii hin fudhata kan isaa immoo hin barsiifata. Amma waa'ee gama meeshaa aadaatiin meeshaan aadaa baay'ee meeshaan muuziqaa gadaanaan qabu bakka gaditti bareecha garuu maseenqoo kanarratti meeshaa aadaa kanarratti aadaadhaan waaqayyoo waaqessu baay'inaan deeggaraan. Aadaadhaan waaqayyoo waaqessuun waan aartii bifa amantii keessa jiru guddisuudha malee waan amantii xinneessu yookaan immoo waan amantaa tuqsiisu hin qabu. Jireetan akka kanatti inni fudhadhaanii baay'een deeggarasi baay'inaan tola aadaadhaan waaqayyoo waaqessuun. Ati maal jetta? Akkuma dura jedhee meeshaa riguu qabu babbareedaadhaan waaqayyoon yoo waaqeffatan namatti tolas gurrattis hin bareeda. Haa ta'u garuu yeroo dhiyeenyadha wanti kun kan qilleensarraa bade malee dur utuu meeshaan kiiboordiin dhufine kan namni fayyadamu dibbeedha, kiraaraa, maseenqoodha fi ulullee kanaa itti fayyadamu turan. Ulullee kana baay'ee itti fayyadaman garuu sirbaaf kan itti fayyadamu yeroo baay'ee. Inni kun immoo dhaqeetu akka ilaalcha namoonni sirbaaf duwwaadha kan inni uumame jedhan sana dhugoomseef. Dhaqee kiiboordii nama dhufee meeshaa hunduma isaa keessa jira jedhame namni hunduu isa lafa kaa'ee gara ammayyaa kanatti dhufe. Kanaaf badee ture. Aadaan hosiif maali? Amma aadaa akkamitti ilaalta gama faarfannaatiin? Waan balleessuu qabaa mana waaqayyoo keessatti waan waliin gallee sagalee waaqayyoo wajjin waan wal faalleessu. Wanti wal faalleessu aadaa wajjin tokko illee hin jiru. Akkuma aadaan saba Israa'el seeru wantoota garaagaraa of keessaa qabu aadaan keenyas akkuma kanatti waaqayyo nu jaalata. Isuma waan dhiyeessuu dandeenyuun akkuma afaan kee afaan Oromootiin waaqayyoon galateeffannu waan qabnu waaqayyoon faarfannaa jechuudha. Sagalee qabnu waaqayyoon faarfannaa, meeshaa qabnu waaqayyoon faarfannaa. Tole dhufeera gama keetti deebi'a. Mee maseenqoodhaan faarfannaa nama feere. Geerarsan jaaladha. Tole. Geerarsa gaafan jedhu geerarsi afoola afaan Oromoo keessaa tokko. Akkasuma immoo mana waaqayyoo keessattis afaan Oromoo guddisuu keessatti tokko geerarsi jedhata yaada. Mana waaqayyoo keessattis immoo faarfannaa bareechanii yeedaloo geerarsaa kanaan gaafa dhiyeessan onnee namaa kakaasa gara amantiitti. Ijaa kanaaf nan geerara maseenqoo kana. Kumarranaaf caalta callaaf albuuda koo kan na duraan dhumne wanta baay'ee keessaan akkati naaf taatu beekee sittoof kenne har'a duwwaa miti boriifis na keessa garaan koo na shakku hedda sittoof gate harki gargaarsa keessa irraa dhibeen beeku dhaga'ee kanan ijaan argee dubbadhee kanan dhugaa ba'u. Rakkinni kaleessa siin darbe waan haasa'uuf ragaa ta'u faaqamee kan na keessaan banne yaadannoo dhiigan barreeffame gaaf hundaa isa dubbifamaam keessa kootti mallatteeffame. Waajjira kee wal caalmanii hin jiru ilaallattee dhugaa irratti hojjetta ija tokkoon addunyaa to'atta yeesotas ta'ee sooressota warra humnaaf dorgomuu dandeenye
dudda duubaa fedda suuta suuta wallaalootaaf si dhaabatee falma kan akka kee hin jiru yaa gooftaa kan akka kee hin jiru yaa gooftaa kan akka kee hin jiru yaa gooftaa. Natu badee motoo ati hin jirre ulaagaalee maali nan guutare harkan sitti laallee bisa dhuma hidhaati wajjin duwwaarrattis uma jiraatama dhugaa namaa iddootti kan eegu ansi malee tasa argeen beeku duran turreemsichi sinnalatu kan akka kee wallaalaaf dubbatu inni kanoo waan qabu waan hudhata isaan qabneef eenyutu dhaabata biyyi lafaas waan baay'ee gaafata wallaalotaaf si darbee dubbata karaa godaa karaa na dhoowwannaan karaa gubbaa gaditti na fedde akkaataattiin harka koona qabde biraan ga'uun sammuun namaa yaade. Faarfannoota kee bifa albamaatti jijjiirtee amantoota hanga'uudhaaf yaalii gooteetta? Yaalirra jira ammoo hojjechaa jira. Waaqayyoon nu gargaare yaada. Faarfannaa tiraakii wayii hojjedheera. Akkuma jette bifa yeedaloo garaagaraa qaba aadaan Oromoo kun. Shawaan jira, Wallaggi jira, Harar jira. Akkuma jedhe kan Shawaabitti tiraakii wayii hojjedheera naanna'u garaan koo kan jedhu. Bifa Wallaggaatiinis immoo aadaa Wallaggaa fakkeessee nan hojjedhee yaadaa. Kana hundumaa egaa birri isaa birrii guddaadha hojjechuuf. Garuu irrumaa jalaan tiraakidhaan hojjennee gara albeematti geeddarree uummataaf dhiyeessinee hin yaanna. Garuu amma yeroo tokko abdii wanta nama kutachiisutu jira. Bifa faarfannaa kana keessatti hojjechuuf humna nama gaafata. Humna kana immoo humna gaatti qabaachuu dhiisuu dandeenya garuu Waaqayyo nu gargaara. Baay'ee wanti hojjennu kun hin hafa nu hin duuna. Gaafa hojjennu inni hojjennu kun seenaan kun hafe inni hojjetame kun immoo dhalootatti wanta nu hojjenne aadaa nu hojjenne aadaadhaan isan faarfannaa kana dhiyeessinetu dhalootatti darbanneet bu'aan keenya dhalootaaf hambisuudha malee bu'aa irraa argachuu keessatti homaan jiru. Ijaa kanaaf amma nan dhiyeesse dheetuma yaadaa irraa waggaa dhuftuutti waggaa haaraa kanatti hin gadhiifama jedhata yaada Waaqayyo na gargaara. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya dhaloonni amma meeshaa aadaa fudhatee ka'aa jiru kun humna ittiin baay'een isaanii naannoo baadiyyaadhaa ka'aa jiru waan ta'eef humna ittiin albama hojjetanii saba isaanii biraan ga'an amantoota biraan ga'an hin qaban. Namoonni baay'een biyya keessa jirtanis biyya alaa jirtanis kan humni keessan danda'e faarfattoota kana cinaa akka isin dhaabattan waamicha isiniif goona. Sababiin isaas isin warri qabeenya qabdan qabeenya keessaniin Waaqayyoon tajaajiluun isaan immoo humna isaaniidhaan Waaqayyoon tajaajiluun harka wal qabannee amantoonni Waaqayyoon waaqessuudhaaf haala mijeessuun nurra jiraata. Biyya lafaa kana irratti dorgommii hedduun nurra jiraata. Dorgommii kana mo'achuudhaaf immoo wal cinaa dhaabachuun nurraa eegamaa jechuudha. Meeshaan kun kanaan achi meeshaan aadaadhaan faarfachuun badaa deema. Dhaloonni meeshaa kana fudhatee ka'u kan biraan hin argamu jechuudha. Aadaa keenya kunuunsifachuu keessatti Waaqayyoon waaqeffachuu keessatti wal tumsuuf wal bira dhaabachuun nurraa eegama. Mee ati gama keetiin dhaloota barsiisuudhaaf dhalootatti dabarsuudhaaf maseenqoo kana carraaqqina ati gochaa jirtu maaltu jira? Mucaa durbaa tokkoon qaba. Tole. Yoo Waaqayyo na gargaare mucaan koo amma xinnoo ishee gara waggaaf ji'a wayii keessatti sa'aatii kana jalqabee akka ishiin maseenqoo qaqqabdu gochaa jira. Darbee immoo namoota na gaafatan dhuunfaadhaaf fedhii qabna maseenqoo baruuf kan jedhani akka isaan baratanii fi natsaan barsiisa. Namoota nan bara naan jedhee na bira dhufee yeroo isaa kennu kennee yeroo koo kennee barsiisuuf fedhii guddaan qaba maaliif fedhiitu na keessa jira waan ta'eef. Maseenqoo baruun immoo birrii qabaachuu miti. Beekumsas qabaachuu miti. Maseenqoo baruu yookaan meeshaa aadaa baruun fedhii nama gaafata. Namni fedhii qabaatee jennaan hin bara. Garuu fedhii hin qabdu ta'ee jennaan immoo wantoota ati beektu tokkoyyuu sitti mi'aayeen hojjettu. Carraaqqina inni godhu
dhalootanirraa ka'anii fi kanan dhalches yoo ta'e kan immoo dugda duuba koo jiranis faarfattoota na laalanii akka dhufee irratti faarfannaa jedhanii muka qabatanii kan na fuuldura dhaabatanii faarfatan jiru yeroon konfireensii deemu muka qabatanii isaan dhaqanii muka cabsatanii ijoollee xixinnoo na fuuldura dhaabatanii jedhu namni garuu ijoollee sana na fuuldura oofuu barbaada yeroo baay'ee maalan jedhaa ijoollee kana na fuulduraan oofinaan jedhu maaliif hin baru akka waan isaan godhan anas maarii laalee bare inni immoo na laalee faarfannaa faarfachuu bara iyyaa kanaaf tattaaffii guddaan godha amma na danda'ame deeggaruuf fedhii guddaan qabu. Tole tole mee Taaddasee gara keetti deebi'aati yaadii natti gochaa jirtu hiriyoota akka keetii dargaggoota barsiisuu keessatti yaadii natti gochaa jirtu maaltu jira? Amma akka durii miti hundumtuu reefu dammaqaa jira. Tokkotti naannoo hiriyoonni koo hundumtuu amma yaadirra jiru. Akkasumallee obboleessi koo tokko nu taphata amma taphachuu jalqabe taphata. Namoota naannoo jiranis namoota waldaas tokko ulullees gitaaras jira wanti intini jedhamu tokkos baay'ee dhagaa meeshaanii warra kan hundumaa tokko wal barsiisaa irra hundi keenya iyyuu ulullee beeku ulullee na barsiisaa ani maseeqoon barsiisaa akkasumatti reefu wal dammaqsaa irra amma dargaggootuma naannoo wajjin iyyuu akka hafuuraatti meeshaa aadaatiin waaqeffachuudhaaf qophii irra jirra reefu marii irra jirra iyyuu yoo waaqa weedhee as baadhee yaada. Aadaa ofii. Tole meeshaa kana hin bittu moo bittaniitu moo ofii keessanii hojjettanii itti gargaaramtu? Anamma gidduutti fedha isaayyuu dhabeen ture bara 2005 amma 7-8 kanaaf fedhuma isaanii keessaa ajjiisee ture yaadde naannoo. Maaliif ani gaafa ani gurmuu wajjin achi bahee faarfadhuun kana malee bahuu natti hin ture. Haalli amma dhufe kun immoo kiiboordii wajjin malee walloo gitiidha, reegeedha waan akkasii jedhaniitu hin barbaadani. Kiiboordii wajjin waan dhufneef hin jaalatan. Ani garuu naan ta'u nan hafa keessaa waa gurmuu keessaas gaafa masiinqoon hin jirre. Namnis ilaalcha gaarii waan qabaachaa ture gidduutti nan dhiisee achumaan hojjetaa wangeelaa tokko jira Baqqalee Qananii jedhama. Isatu waldaa biraa irraa fide masiinqoo kana. Namni achitti taphatu waan hin jirreef nan taphadha masiinqoon jedhaanii isatu fidee turees. Shumaan finnaanii ittiin jechuu jalqabeen amma reefuutuma jennuu gara naannootti illee namooti faarfannaa baasan istiidiyoo galee illee reefin hojjechuu jalqabe namootaaf jechuudha. Haala akkasiirra jirra. Dhufeenaan masiinqoo kana ofii hojjechuu dandeessa moo atis bittee matti gargaaramta? Ani masiinqoo hojjechuufi waan gabaarratti baay'ee hin argamnetu jira. Gabaarratti kan hin argamne masiinqoon tokko ciraa fardaarraa hojjetama. Inni lammaffaa gogaa kuruphee irraa hojjetama. Gogaa kuruphee Addis Ababa keessatti hin argattu. Ijaa kanaaf hin bitta malee amma otoon gogaa kuruphee argadhee nan hojjechuu hin danda'a. Garuu gogaan sun hin argamu. Gogaa warra kaan immoo nan hojjedha yoo jettee siin iyyu. Ijaa kanaaf namoonni moggaara jiran kuruphee kana ajjeesaniiti hojjetanii fidanii markaatota gurguru. Achi bitan kun masiinqoo mooderni iyyuu miti. Masiinqoon nu qabanneerru kuni humnuma keenyaaf malee masiinqoon asirraa qeenyeetii qabu jiran amma kana mukaan akkas micciirree qaanyaanaa isaan garuu asirratti sibiilli wayiin jirti. Isheen qaanyaa piikaappi kan jedhamu jira. Kan saawundi kaarditti sakkaamtee sagalee bareedaa baastu. Amma nuyi wanti nu asii taphannu kuni amma nu taphanu nu mul'isu. Maaliif inni gatii isaas guddaadha masiinqichi gara birrii 3,000tti dhiyaata. Kun immoo egaa humna keenyatti 600 700 1,000 bitannee itti gargaaramna malee gabaarraa binna harka caalu. Guddaan isin galateeffadhaa lamaan keessan yeroo keessan qaalii irraa kuttanii saba waaqeffannaa keessan masiinqoo kana dheebotee isin ilaaluudhaaf eegaa jiru hawwiidhaan faarfannaa waaqeffachiisuudhaaf dhufuu keessan kanaaf baay'een isin galateeffadhaa. Dhufeeraan akkasuma obboleessi koo Taaddaseen baay'een isin galateeffadhaa guddaa galatoomaa mee dhumarratti faarfannaan isin irraa egaa kan biraa tokko faarfannaa masiinqoodhaan akkatti nu dabartu atis faarfannaa tokko akkatti nu dabartu abdii guddaan lamaan keessan irraa qabaa. Aadaa ofii.
Shola fajeru maganke, ola fajeru motiko. Awala ko bitim site, dagara rajik site. Jesus faizalu buko. Jesus faizalu buko, nurako gulumako. Hundum tutun turin kan turte ko fake Yenyun nafangu te tinnesu makake Ilmana mayar tuve kunsi muraza Kalbi turate se tibusaza Miti lenje waji wallan so kabare Sube sube doftu gafi gafatare Dinkizi batamu kabda yaumako mi walfana Dinkizi batamu kabda yaumako Dinkizi batamu kabda yaumako Jireenyi kennaa raacarraan siin qoodame namni ofii nyaata yaada isaan goolame yoo birri fagaatee samiirra kakaatu andaaqoon isasii akka kosi haatu leenji daggalarraa akka foon follosu adurreenis mana akka suuka teessu gafarsan daragee burraa kee akka bulu qotiyyoonis wanjoo akka baachaa oolu harreen diidaa nyaatee dhugee daawwachiisa harree manaa teebatu dudda ishii luqqisa wangoon oolaa nyaatee dabalataaf dutu sareen mana keessaa kajeellattee bultu hundumtuu iddoo isaatti gammadee jiraata qooqa garagaraan galataas hin laata'u dinqisiifatamu qabda yoomaa koo dinqisiifatamu qabda yoomaa koo dinqisiifatamu qabda yoomaa koo Ofue umako zefzafu safu safuke umako zefzafu safu safuke umako zefzafu gargaarsa kee malee eenyutumna isaatiin danda'ee jiraata nuuf hin galle malee sochiin qaama keenyaa gocha kee dubbata ajaja keenya ala hafuura baafachuun akkam rakkisaadha dandeettii keenyaan waan godhanne hin qabnu jireenyi jiraannu duukan keetidha ogummaa kee ibsa miilli darabeedhaan tarkaanfatee siqu siin ala eenyuree eessattuun dhalannee mayyuun kana beeku tilmaama gararraa nutti ta'a kan kee gaafateenye yaannu walumaa galatti safuudha siin jenna waan dubbannu hin qabnu akka argu goote iji waa ilaalee gurra akka sassaabu dambalii sagalee harka akka dabaasu wantoota qaqqabe ogummaan kennu kanaanis ibsame. Anarra
anarrachale Yesus modanginnare anarrachale walmake tanarrachale Yesus modanginnare anarrachale walmake tanarrachale abbasi modanginnare anarrachale molmake anarrachale abbasi modanginnare anarrachale uyati uyajmata anarrachale uyaga babandi babde anarrachale setana kale Yesu anarrachale oleke birbadulate anarrachale olmake tanarrachale abbasi modanginnare anarrachale molmake anarrachale abbasi modanginnare anarrachale olmake tanarrachale Yesus modanginnare anarrachale molmake anarrachale Yesus modanginnare galatoma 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 Tole, egaa kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan keenya kana hanga ammaatti daawwachaa turtan kana fakkaata. Sagantaa keenya kana uffata aadaan akkasitti kan nu miidhagsan mana uffata aadaa Gullallee guddaa galateeffannaa teessoon isaanii Gullallee hospitaala Phaawulosiin darbee baankii intarnaashinaala Oromiyaa fuulleetti argamu lakkoofsi bilbilaa Duwwaa 912 14 17 Duwwaa 1 akkasumas Duwwaa 911 60 95 67 irratti bilbiltanii argachuu ni dandeessu. Itti dabaluudhaan sagantaan keenya kun bifa kana fakkaatuun akka miidhagee dhiyaatuuf bakka mijeessuudhaaf akkasumas nyaataaf dhugaatiidhaan ispoonsara ta'uun kan nu bira dhaabatte buleettii keenya Adde Hawwii Taaddasee mana nyaataa aadaa fi ammayyaa Joobraa hedduu galateeffannaa. Yeroo dhalootaa fi akkasumas yeroo cidhaatti mana nyaataa kanatti fayyadamuu dandeessu akkasumas bashannana idileedhaaf itti fayyadamuu dandeessu. Bakki itti argama isaanii Gullallee Irraanolee Shagoleetti geessu irratti argamu. Lakkoofsi bilbilaa Duwwaa 912 mana nyaata aadaa fi ammayyaa Joobraa guddaa galatooma. Torbee sagantaa aadaa keenya kan biraa wajjin hanga walitti deebinutti ani qopheessaan sagantaa kanaa faarfataa Enoch George akkasumas ogeeyyiiwwan kaameeraa keenyaa wajjin torban gaarii isiniif hawwina. Jalqabsiisee nu xumursiise Yesuus Kiristoos galataa fudhatu. Torbee gaarii. Aadaa ofii. Moa